Harka fuunee ashamaa dhaggeeffattoota keenya. Chaaleen keenya gamtaa akaadaamiin barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Ingilizii, barnoota afaan Amaariffaa fi herreega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya YouTube irra jirutti nu bilbiluu dandeessu. Karaa immoo karaa WhatsAppii, karaa Telegiraamii, karaa bootimii nu bilbiluu dandeessu. Waan dhaggeeffataniif hedduu galatooma. Odaa mata dureen keenya har'amaanni odaa shanan Oromoo fi bakka itti argaman. Tole asirratti maanni odaa shanan Oromoo fi bakka itti argaman. Fakkeenyaaf odaa meeqa jira? Odaa shantu jira fi bakka itti argamudha. Tole asirratti maanni odaa shantu jira jenneerra bakka itti argamu. Tole odaa shanan kun maanni bakka itti argamu. Tole fakkeenyaaf asirratti odaa nabee. Tole odaa nabee jira. Odaa nabee maanni shawaa bahaatti argama. Tole shawaa bahaatti argama. Odaan nabee bakka itti argamu maanni shawaa bahaatti argama. Tole shawaa bahaa. Tole odaa nabeen shawaa bahaatti argama. Tole odaa nabee. Tole odaa meeqatu jira innis odaa nabee, odaa bultuum, odaa bisil, odaa roobaa, odaa bulluq. Isaan kun shanan bakki itti argaman naannolee kutaalee Oromiyaa keessatti bakka garaagaraatti argamu. Tole odaan shanan kun. Tole odaan jalqaba maanni odaa nabeedha. Odaan nabeen tole shawaa bahaatti argama. Tole shawaa bahaatti argama. Odaan nabee shawaa bahaatti argama. Ittaanee odaa bultuumii. Tole odaa bultuum. Tole odaan bultuum Harargeetti argama. Tole Harargee lixaadha. Tole Harargeetti argama. Tole Harargeetti argama. Tole odaan bultummaanni Harargeetti argama. Harra caalamaan Harargeetti argama. Odaa bultuum. Tole odaa bisil. Inni sadaffaarra jiru maanni odaa bisil. Tole odaa bisil shawaa lixaatti argama. Bakka itti argamu maanni shawaa lixaadha. Tole odaa bisil bakka itti argamu maanni shawaa lixaa. Tole shawaa lixaadha. Tole odaa roobaadha. Ittaane maanni odaa roobaati. Odaan roobaa immoo Oromiyaa keessatti Baaleetti. Tole Baaleetti argama. Tole odaan roobaa Baaleetti argama. Tole Baaleetti argama. Bakki itti argamu maanni Oromiyaa keessaa Baaleetti argama. Tole Baaleetti argama. Odaa bulluq inni shanaffaan maanni odaa bulluqqii. Odaa bulluq immoo Wallaggatti argama. Tole odaa bulluq Wallaggatti argama. Tole odaa jira jennee odaa shantu jira jenneeti. Isaanis odaa tokkoffaa maanni odaa nabeeti jenneerraa. Odaa nabeeti. Lammaffaan odaa bultuum. Tole odaa bultuum. Sadaffaan odaa bisil. Sadaffaan maanni odaa bisilii. Afuraffaan odaa roobaa. Tole odaa roobaa. Tole afuraffaan maanni odaa roobaa. Baaleetti argama jenneerraa. Inni shanaffaa kan inni dhuma maanni odaa bulluq. Tole odaa bulluq. Tole amma immoo bakka itti argaman ilaallaa. Odaan nabee shawaa bahaadha jenneerra. Tole shawaa bahaadha. Odaan nabee. Tole odaa bultuum Harargeetti argama. Tole Harargee lixaa. Tole odaa bisil shawaa lixaatti argama. Tole odaa bisil shawaa lixaadha. Tole odaa roobaa Baaleetti argama. Odaa bulluq Wallaggatti argama. Tole isaan kun odaa shanan fi bakki itti argamanidha kan laallee. Tole itti fufnaa dhaggeeffadhaa. Tole itti fufnee jirraa. Gadaan Oromoo shanii fi bokkuun Oromoo shan. Tole asirratti maal laallaa? Gadaan Oromoo shan fi bokkuun Oromoo shanidha. Tole asirratti gadaan meeqa? Gadaa meelbaa. Jalqaba maanni gadaa meelbaatu argama. Tole gadaa meelbaa jenna. Tole jalqabni maanni gadaa meelbaa. Tole gadaa roobaalee. Tole isaan kana maanni gadaan Oromoo shan fi bokkuun. Tole bokkuun Oromoo shanidha. Asirratti maanni gadaa fi bokkuudha kan ilaallu jechaadha. Tole gadaa jalqaba irratti maal jenneera? Gadaa meelbaa jenneerra. Tole gadaa meelbaa. Tole gadaa meelbaa. Gadaa roobaalee.
Tole gadaa roobaalee. Sadaffaa irratti immoo kan argamu maanni gadaa birmajjii. Tole gadaa maalitii? Birmajjii. Inni sadaffaa maanni? Gadaa birmajjiiti. Tole inni afuraffaa gadaa michiillee. Tole gadaa michiillee inni afuraffaadha. Gadaa michiillee. Tole inni afuraffaa maanni? Gadaa michiillee. Inni shanaffaa fi inni dhuma maanni? Gadaa duuloo. Tole gadaa maalitii? Duuloo. Inni shanaffaa fi isa dhumaatichadha. Tole gadaa meeqatu jira inni? Gadaa shan. Isaanis maanni? Gadaa meelbaa, gadaa roobaalee, gadaa birmajjii, gadaa michiillee, gadaa duulloo. Tole itti aansee immoo bokkuun Oromoo shanidha. Tole bokkuun Oromoo meeqa? Shanidha. Tole innis maanni? Bokkuu kallachaa. Jalqaba maanni? Bokkuu maalitii? Kallachaa. Tole bokkuu kallachaa. Jalqaba bokkuu bokkuu maalitii? Biifaa. Lammaffaa tole bokkuu biifaa. Tole bokkuu biifaa. Bokkuu diikaa. Tole bokkuu maalitii? Diikaa. Inni afuraffaa bokkuu roobaa. Tole bokkuu roobaa. Inni afuraffaa. Inni shanaffaa bokkuu horaa. Tole inni shanaffaa maanni? Bokkuu horaa. Tole itti daballaa bokkuu haa ilaallu. Bokkuun Oromoo shan jennee irraa deebinu. Tole innis maanni? Bokkuu kallachaa jenneerra. Tole bokkuu kallachaati. Itti aanee bokkuu biifaa inni. Tole bokkuu maalitii? Biifaa. Tole bokkuu diikaa. Bokkuu roobaa. Tole bokkuu horaa jennee bakka gurguddaa meeqatti qoonne? Bakka gurguddaa shanitti qoonne. Tole asirratti gadaa meelbaa, gadaa roobaalee, gadaa birmajjii, gadaa michillee, gadaa duuloo. Tole bokkuu kallachaa, bokkuu biifaa, bokkuu diikaa, bokkuu roobaa, bokkuu horaa jenneet sagaleessuu dandeenyaa. Tole waan dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa. Subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa.